Fayyaa dhabe. Sireen teephaana dadhabdee siree mukanaa ijaaran. Kanatti muyni an irra ciisu na qajeeleet on tafaana shamee raammahee raammooyyaati. Sanitti jalaan dhiini narraa yaa'a gubbaadhaan akkanatti isa ofitti gombisee haffada. Qixxaa wahii naa bi. Jalaadhuma jechuudha. Ee alanshee alanshee harkatti gaddeeffadha. Qixxaa lama bulii 15 nyaachuun kiyya. Dhadhee ciqileen ofitti qabee hin jiraa isaa beekuu bichaadhaan beelli na dhiifti. Abbaan kiyya fanniin isaan beekan fannii horii oomishuutii fi hoolaa re'eetii fi fardaa harree gaangeetii fi kinniisaa fi qotuuti. Meeshaan kun guutuun abbaa kiyya bira barbaadama. Ilaa haga gaafa du'atti isaan dhiyaataniititti gaagura kinniisaa bakka kaayan hin jiru. Abbichoodhaan magaalaa taa'a jennaan gurbaa waan gootu sillee qalbiin hin caphini waa lama magaalaa nun galchine beeki naan jedhan. Tokko kami je'een horii rabbi natti marra'e kana dhiisee biraa deemee gaafa rabbiin bira dhaqe. An sitti kenne haati isituu sitti kenne maa miitee rabbi naan jedhe waan himuun qabu jedha. Kinniisa baananii. Kinniisa baanan. Akka inni deemee alaa bishaan hin barbaanne summii marcaa ayiroopilaanaa ka midhaanitti raca'an kana dhaqee akka inni achitti hin duune da'otti bishaan godhanii fi boqqolloo daakanii qamashaa gaagura dura kaayanii gara biraan deemu kinniifni abbichoo ka rabbi itti qaddaree bahe malee bishaan illee asumaa dhuga. Daraaraa hoo. Daraaraa illee kun wannuma kana nyaata gizee hedduu. Harcee boqqolloo qamashaa asin naqan kana gartanii gaagurri kenna keessa dhaabdi kinniisaa kulliin adii wannoo boqqolloo kana fakkaata. Waan nyaate. Kan waan deemee fuudhee galeen isaaf rabbi isaatti walitti beeka. Isaaree samaawaata irraa karaa qabaa deemuun hojiidha. Akkasitti turan. Guyyaa kana haqiiqatan abbaan kiyya diinaa jibbuu lafee qabaachuu osoo hin ta'in waan isa hin beeyneef jecha jaalala duniyaatti irra qalbii isaanii jira. Ijoollee keessatti an nama furdaadha. Lafa haa qotuuf guddina narraa eegan. Gaafa kun nama naa tahe oorruun fayyite jedhan. Oorruun fayyite jedhan nagaatti tarte. Osoo akkanatti deemu mana barumsaa seene mana keessa dalagaan gizee hedduu haadha tiyyarraan fagaadhu mana keessa dalaga. Mucoolee jinfuu dhalatte guddoo maakii daata jedhamtu duydatti baadhee ana guddise. Garatti baachuu fi harma hoosisuu malee mucayyoo san keessa aayyichoon hireen qabdu. Bayaaseensa ana baata haati kenna ala dalaganii akka malee nama hojiiti. Alaa kulli haal osoo akkasitti deemu irraan tarkaanfanna darasummaa bahe. Darasummaa baata. Darasummaa gaafa bayu ganama guyyaa kiibxata moo wiixata ka jedhamu horii tiisuuf abbaan kiyya wilii qara naasee nannarraan tarkaanfatanii jennaan abbichoo kalee maal naan jettanii jedheen. Kaaneen nuuf xaarooti kana dubbatta yoo jedhan hala sama luqqisanii na jala bu'an. An fiigee jalaa baheen tan ta'u haa ta'u gaafa rabbi na baase. Wixata yookaan kiibxata kana karaa goree harbaa karaa goree kamsaa aynaafomaan aayichoo irraa fudha aynaafoo jedhanii qaawni xiqqaan tokko jira dur mana keessaan. Achumaan haphii fi maalii kana guuradhee rabbiin kenna guyyaa jimaataa ganamaan na eege. Guyyaa jimaataa ganama ulee fudhee bahe. Mucaa Muhammad Amaan jedhamu durbicha kiyya harree yaabbatee deema. Isa jala bahee ganda shaalloo gaarooraa jedhamu kana keessaa bahee itayyoo weebii galuuf deeme. Deemeen beeku lafti dheertuudha wanni ani hin ta'in hin jiru karaa kanatti. Ijoollee wahii tiisee na naannessitee jennaan dubartii wahii bira na dabarsitee shawwadee lagaa gistawaatiin bu'ee achiin ol bahee awwaldamaamiin gama itayyoo weebii gale. Itayyoo weebii bulee adaadaatiyya jira rabbi rahmata ofii isaanii haa godhu buleettiin haadhatiyya guyyaa lama asin oolle guyyaa lama. Naan deema bakka qiraatiin jirtu jedhee qara iyyaafadhee qalbii qaba fuudhanii waariyoo na dabarsan yabsaan. Guyyaa gaafa sheeka kana bira dhufu sheekni kuni mucayyoo adaadaan tiyya tuni deette qaban. Garuu akka inni itti qabatame akka gartee mucayyoo intala saniin arrahima ta'uutii miti. Awwaan jedhe sheeka kanaan tiyyaaf ta'an baa gargari akka ambaatitti na laalina natti jabaadha jedheen. Na barsiisu. Waan na jechisiiseef rabbii kiyya beeka. Maaltu natti jira? Maaliif jecha kana jechuu danda'e? Ma adri. Umriif meeqa geettan yoo itti sana? Umriin kee xiqqishu ijoolleen tiisee kan naannessitu nama akkamiiti? Nama akkam ijoolleen tiisee Karatti naannessiti. karatti naannessiti tumuuf. Ati kagaaf durii sanii mi jedhanii na jala bu'an. In dhaqaa sheekaan tiyyaaf ta'an baa gargari natti jabaadhaa jedheen. Kolfaniituma cal'isanii qaddarallahu jalla wa'alaa obboleessi keenya tokko Umar Khadiir jedhama maxaa'if jira. Irra faxina nama bakka kanatti baratuuti. Jaylan Muhammad jedhanii wanni warra himuma waliiti ijoollee ganda tokkooti. Inni illee amma gurraachuu jira. Gurraachuu, laga Gurraachuu sanitti barsiisa. Nama maraa Rabbi bakkuma kaaya kaaya. Namni ibiddi irraa bobahu wayita achi dhaynu. Sheekni kun darasaa Shee Abdussamad Dirree Anaajinaati. Shee Abdussamad Dirree Anaajinaa guyyaa keessa dirreetti gadi deebi'an malee yabsaana turan, qara yabsaana barsiisuu turan qaaqullatti. Wayita Haile Sillaasee akka hin dhagahutti achi barsiisuu turan. Khalqiin kun warra achitti irraa barate waysan. Alaa kulli haal, biyyuma waliin baradhe, futunni kiyya kan jirre. Aglaba qiraatii tiyya Quraana namni na qaraasu Shee Umari amma Xaa'if hin jiru kana. Jazaa Rabbi isaa haa kafaluun. Alaa kulli haal, akkasumatti deemne. As ture an. Khalqiin na jala yaa'ee jennaan mataan darasaa tanaa ana tahe amma. Warri colleen hamaan hamaan kun na jala yaa'ee jennaaniin mataan darasaa tanaa ana tahe. Anama gaafa darasaa tanaa mataa tayu, mataa tayuu kana filadhee as hin turre. Darsii kana xiqqo humna of tamaammanee jennaan barumsa asii kanallee tuffii qalbiin na kajeelte amma. Sheeka malee amma mutaallimni keessaa yayyaa'e hin bahe. Bahee jennaan bitaa mirgan gorre, Dirree Anaajinaa deeme, sheeka sheeka kanaa biraan. Gaafa nu dirree buunu Adam Shee Umar jedhama, magaalaa Roobee jira, Adam tafsiiraatiin beekama. Isaan waliin buune. Buunee Dirree Anaajinaa gaafa qubannu sheeyni ol taran gara Addis Ababa. Ji'a lamaaf walakka akkas sheekan arganne natti fakkaata. Waan garii garii waan ture, guyyaa fi ji'oota kana walii wallaaluu namni dandaya. Achi turre, gaafa sheeyni galan anaa fi sheeyni sheekarraa bakka bu'e wallolle. Maaliif? Anaa fi sheeyni sheekarraa bakka bu'e wallolle. Idgaama mutamaathileynii sagiira kana wayita nu qaraasisu keessatti dogoggore sheeyni nu qaraasisu kun. Akkasii miti akkana jedheen. Arrabbi na khaxa'ee, sheeka guddaa, akkasii miti jedheenin. Sheekni waytima san hatantaree ulee fudhatee na kaase. Namni tokko warra diidaa ati Shee Adam jedhaniini, nama tumuu dhabeen dhufne, nama qaraasisu dhabee dhufe. Yookaa qaraasisu Yookaan yookaa tuma irraa dhiisu, warri tumu da'oo isaaniitu hin jira jedheeni. Waan ajaa'iba. Amma xinnoo argadhee jennaan lafaa ka'ee akka ofii jedheef akka sheeyni jedhellee blackboardii gubbatti barreessee, ijoolleen dirree faxaanaa waan takkaan argin qilleensa irratti barreessiti. Sheekaan eeyde. Alaa kulli haal, sheeyniin galanii nama mara addaan baasanii qormaata itti naqanii, alaa man talamas danaan jedhan. Alaa ahadi abnaa'ikum jedheen. Maal jechuudha? Eenyu irratti baratte naan jedhan. Tokkoo ilmaan teessaniiti jedheeniin. Eenyuun naan jedhan. Abdulmubiin Hay Zakariyaati jedheeniin. Anta ahadu xalabatii naan jedhan. Tokkoo barattoota kiyyaati atillee naan jedhan. An amma humna madrasaa dhufee barsiisuu hin danda'u. Hissaa kan kee, qooda kee mana godhi barumsa. Kutaa afurii fi kutaa shanii fi shanii gad ati barsiisi madrasaa naan jedhan. Achumatti. Achumatti. Guyyaa kana kaa guyyaan amma ani ija fuudhe. Guyyaa kana guyyaan ani ija fuudhe. Guyyaa kanarraa wayita olii gadi bahu waan Rabbi natti qaddare ani hin beeku, an fayyaa dhabe. Wayita fayyaa dhabu miidhama guddaan narra gahe bakka kanatti. Baasaa yoo isin jettan onni irraa na dhufa dhiini. Sireen teephaa na dadhabdee siree mukaa naa ijaaran. Amma dirreetti. Dirreetti. Siree mukaa tanaa ijaaran tana keessatti raammoon foonii adiin kun hin jiraami? Raammoo foonii adii kanatu yaa'a. Anarraa bahee badaa jedhee laala'an. Manguddittiin anirra qubadhu haadha Sulxaan jedhaniini Qaariyaa akkasii. Yabsaana. Ilmi isaanii Kaamil Aliyyii Qaasim jedhama, magaalaa Goobbaatitti imaama. Mucaa sheekicha ilmaan waliin baratee interview godhan tokko, isaa fi ilmi illee wajji barataa jiran tokko yaadattanii, haadha nama sanii bira taa'e. Iskuula fixanii nama ilma isaanii Ee, askuula fixee waliin ilma waliin akkasitti jiranii, Rabbi irraa haa jaalatu, birachuu darajatti haa geettu, namaan dalagu fuula Rabbiitiif dalagu Rabbi isaan haa taasisu. Achi ture. Adaa ani baasaa keessan dhufne raammoon tun, wanni waan kana maqaa kaasuuf waan silaa Rabbi biratti kajeelu nama saa'aa ammaa kana waa barachuu haajaa qabuufi. Lafee tafaa kanatti muyni an irra ciisu na qajeeleet an dirra olii gad hin jijjiiradhu. Foon tafaa na shamee raammahee raammoo yaati. Hin nyaadhu, hin dhugu. Yeroo kana shayaaxiinni natti dhuftee haroo sadiinuu irra deemi, irraa dhugi naan jetti bishaan. Tiruu gaalaa kana osoo argattee nyaatte naan jetti. Wanni kun aziizal wujuudi argamuun isaa. Adaa wanni akkasi dheebuu na buusan shayaaxiina. Sa'aa kana osoo akkanatti jalaan dhiini narraa yaa'u. Raammoon gartee muyni tafatti na qajeelee jismiin kiyya raammayu Mukhtaarul Ahaadiisu Nabawiyyaa kan jedhamu tokkotu jira isaan. Kitaaba jabaadha yeroo sanitti jalaan dhiini narraa yaa'a gubbaadhaan akkanatti isa ofitti gombisee haffada. So akkasitti dhiini narraa deemu. Osoo lafee tafaatitti muyni na qajeelee halkan guyyaa muka kanarra ciisu gubbaadhaan kitaaba kana haffada. Ana akkasitti kitaaba kana haffadu sheeyni natti seenanii waan maraa laalanii argan. Hin lolan Shee Abdusamad. Lolan akka malee. Warra kiyya itti erganii dhaqqabadhaa jedhaniini ardiin ardii awliyaa ati achitti yoo du'e gartee jannata gala jedhee dide warri kiyya. Alaa kulli haal itti jajjabeessanii dhufan. Wayita dhufan abbaan kiyya daa'ima qabanii daa'ima fidanii dhufanii halkanuma takka ibullee ana du'ama wahii huccuudhaan maranii naan bayan. Du'ama wahii. Haakim mallee wal'aansaa isin geessuufi. La naan galaa jiran gara biyya. Biyyattiin ol na galuuf du'aadha. Yoo booramaa gahu wayyaahe. Yoo dobbi abbaa hamiidoo gahu haga sirra xiqqo bayyanadhe qilleensa haarawatti dhufnaan. Adaduma ol deemuun rabbi rahmata naa godhe ji'a lama bichaa haadha tiyya bira ture. Lahdatti bahee diida adeeme. Qiraatiif amma. Qiraatii deeme ammallee. Diida tulluu shaatoo jedhamanii Sheekh Khadiir Abdulmannaan nama jedhamu darasaa Sheekh Aliyyii taa'ooti isaan bira taa'e. Achirraa deemee kitaaba fixee jennaan darasaan biyyatti hin galini ilmi irraa badda qansiraa wahii dalayda bootaa gartee hojii guyyaadha hojii guyyaa tokko dalayda jedhanii irshaalimaati bootaa warra gartee Amiinyaa ol akkana. Amiinyaa ol jedha wannu na maqaa isii na dhibe lafa san achi achi seene achi seene bootaa qonna wannoo san achi seene bootaa wannaadha diksisiin gadi watara watara diksisii gadi achi seene seenee hojii kana jammare amma humni kiyya hin jiru lafti lafa baraati lafa baraati dhugamaan gandillee hin jiru bakki qaadhiyaallee hin jiru hin jiru hin jiru uraneedha ammallee warri nafaqaa kiyyaa wahii ka achitti an bira galu ay godaananii jiran uranii jiran isaanillee lafa rakkooti dhiyeenni guddaan argamu isan shiimoo baaqelaati sunuu aziizal wujuudi osoo laamedaadhaan goomma kana goommana kana hafarsu osoo laamedaadhaan goommana kana hafarsu ceekuun na buute bulii 15 irra dalaguu hin dandeenye bitaa mirga mil'achuu hin dadhabe amma darasatu asitti waa na nyaachisa qixxaa wahii naa bite qixxaa jarri naa bittu kana na jalaa sutaaf alanshee alanshee harkatti gaddeeffadha alanshee alanshee harka gaddeeffadha imala mutaallimummaa keessatti taatee fi xaaxaa isii keessa jiru tokko tokko akki kuni guutuun qixxaa lama bulii 15 nyaachuun kiyya wayita hin nyaanne kiisii garatti qajeeltu keessa kaadhee ciqileen ofitti qabee laala hin jiraa isaa beekuu bichaadhaan beelli na dhiifti hin jiraa isaa beekuu bichaadhaan nyaachuu irra asiin ciqileedhaan isa garatti qabachuu filadhe hin jirama isaa yoo beeke gammachuun natti dhagayamu kan jirre akki sunillee zamana san naman deebifne barachuu irra osoo umrii gara siisan gara dhuma umrii kana nuu deebise gara amma ofii qabnu kana garas achi deebise kuni ka aakiraa tahee sun ka aakiraa tahee kun ka duraa tahee hawwii kiyya rabbi akka namaa godhe rabbi nu haa tolchu kaatimaa ta'een ajiiba alhaqa falhaqa aquul xiqqo haasawa keessatti tuqee bira tare natti fakkaata ilma isaa guyyaa gaafa biraa gadi bahee irraa haga inni caalima tahee faayidaa buusutti maal akka inni tahe abbaan dhalche quban qabu maal akka inni tahe abbaan dhalche quban qabu rabbi jazaa isaanii haa kafalu rabbi jazaa isaanii haa deebi'u waan jabaadha rabbi jazaa isaanii haa deebi'u mutaallimni gurmuu fedhe yoo ganda qubate sadi qaba namni tokkochi lama qaba namni tokkochi ka garteetiin nama lama nafaqaa fuudhuu hin dandeenyellee darasicha kanatu waan ofii argatee nyaatu qixxe kiisii kaayateefi kiisii kaayateefi walii fida rahmata mutaallimni walii qabu irraa natti dubbattammoo rahmata hawaasni kenna barataa diinaa nabii kennaati qabu irraa natti dubbattan ahlif billaahi rabbiin isinii kakadhe zakaa gara biraatitti hin baasu ummanni kenna horii mutaallima kanaa kenna haa kitaabaan inni bitatuuf kiyya jedhaan ilmi kiyya ka duraa isa jedha wallaahi Ilaanni abbiyyoo zamana Sheekh Muhammad Haaji Aliyyi akhii Rabbi jannata ofii isaanii haa kennu. Nahwiidhaaf isaan bira bu'e diidhaa irraa bahee Abdulmajiid Kabir Mahmud nama jedhamu bira taa'e. Rabshaan bakka sanitti narratti hin deemin hin jiru. Sheeka bar akka waan faayidaa duniyaa keessaa qabaniititti warafaan dhaabatee nafaqaa nu fuudha khalqiin. Nurratti wal lola khalqiin. Nurratti wal lola. Isa maanarraa achi dabarsitaniif wal lola. Isini galee? Guyyaa gaafa an bakka san irraa ilmiif jijjiiradhu kitaabbiin kiyya qixxeen achitti hafe warra san biratti. Lafeetiyya naan jedhe warri kuyyaa jedheen. Ilma ambaa osoon dhalin argataniit osoon du'in dhabanii yoo kitaaba kanaaf natti deebite malee narraa citta kitaaba garii na biratti dhiisi jenna. Uffata na dhooggatanii kulliin gandaa akkana jira. Kulliin gandaa marti ganda diinaan nabii kenna qubatee caalima kana qubsiisuun dura waadaan biyyi kenna seenu kinniifni natti aydacha hin dandayaa jedhee wal gaafata. Kinniifni darasaa kana. Ee kinniifni darasaa kana. Yoo sheekni kun qubate kinniifni natti ay deebi'a. Way lafatiyya ta abaarsaa goota. Way sa'a kiyya nama kiyya ka abaarsaa goota. Way biyyi tiyya kaleen abaaramne ka abaarsaa goota. Diina nabii kennattu natti ay deebi'a. Lafa tana irratti muta'allimni na wajji nyaata. Ee na wajji nyaata. Na wajji dhuga. Ee na wajji dhuga. Waan an horadhu na wajji qaba. Ee na wajji qaba. Akkasitti walii seenee wallaahi osoo tokko lafatti hin hafne guuranii namni gandaa sutee safaraa biraa fidan. Mandara biraa fidan deemaniini. Heddummina namaa. Heddumina namarra. Gaaf subii bayanii sheekonni kun ujubaa jala taa'anii muka jala taa'anii gaaddisa jala taa'anii ganama waa dhandhamanii deemanii guyyaa oolii yookaan dhiyaana laaqana jechuun hin jiru akkasitti taa'anii oolanii dheebotanii maal jedhanii nama darasaa 400 200 300 qaraasisanii galgala mana galan. Mee ulamaa'onni kun ka amantii tan akkatti ifaajanii asiin gahanii dhalootaa dabarsan kun seenaan isaanii hin barreeffamne. Kanarraa quuqqaan isin dhagamu hin jiru sheeka kiyya. Akka malee akka malee بدءا من شيخ محمد هاجي علي أخي شيخ محمد هاجي علي أخي الراكاسا زمن إلى النت نبرسيسا سولي كوبي كجر أمو كان مال مكان إسا جلا كوبي كان كإتين إجتن كوبي موفتون إسان قرأتن جلسون ألغرا قالي قرة إسي قرأتن قرة كوبي ججيرتن أباف كوبي موفتي أمرين إسي أمي كوبي قرأتن أباف kophee faallaa garagalte godhatan. Kasanuu darasaa meeqa qaraasisan? Wallaahi gaafa isaan barsiisuu harramatan hin beekan. Wanni beekan immaa inni beeytu kootii baafatan. Afaa afatanii diriirfatan. Akka saa'aa san gadi ciise shayin. Muta'allimni itti walii taree gaaddifni mukaa jijjiiramee sijaadaa isaanii fuudhanii gaaddisa jala deema sijaadaan isaanii. إنجايا شيخ كان الشيخ محمد ثاني صبروتي تدبي رحمة الله عليه حاجة فينشايني أي دبي أمالي فترة ننجرو حاجة فينشايني أي دبي حاجة إساء وضعتني كتاب الراقرة مجرى يا ربي حاجة إساء وضعتني جيساني أحلف بالله ربي تككد أن شيخ تكا قربوني تنين أجر تكا ولين اللي نياني إساني نياتني اللي أقرر ويتكم وانياتني قافي نبرت يو قد أمور ملك أدكني وهبوكي تكونني أفنين أل شيخني يوتاو هقتي تنا برسيسو جمران بوفا يا سبحان الله شيخني جسمي إساني قبا فون انجرو نما صدات جسن شهر رمضان أجنان درجة السهريان كم ما يقطع حافظة حافظة إسانتنا من دابتا سبحان الله العظيم أكسيت تران شيكوتا كأن الشيخ حسين فدس بيرا يؤسن دايتن شيك أكنتي هوك أميلة إساني فول كتابة جرا فنيان إساني كتابة كيس جرا ده كان أميلة هوك أتن إسني قالي أكسيت كتابة أفيت قم بساني زورا مرسى إيه سجاي متعلم أسرة حسابه بك مسجد صلاتها كان قرته مسجد صلاتها قرأت أنون أي زورا قوتون مرفتها إيه مال جتن إباران سنمون جتون وأنا أفان إساني كيسافور إيه قرة متعلمة كانت تنكوان بيك وربك بقى مال جت إباران سنجدون مال جت أنجل إيه درسا ولنقافتو وني إسان كيسابه أتش دودة Nama sheekota kenna Shee Muhammad Saanii Sabroo bira taa'ee taqwaa Rabbiin qadhaabin Rabbumatu isaan fedhin. Namni sheekota kenna Shee Hussein Fadis bira taa'ee guyyaa gaafa tafsiira jammaree wayta gadi buusu kaamila Qur'aana waliin hin haffazin Rabbumatu isaan qaddarini. Khalqii akkasiiti. Khalqii akkasiiti. Owqaata salaataati wanni muta'allima biraa isaan kaasu jara san. Owqaata salaataa. Haasawanna harkaa dheerataaf biraa deebi'a. Owqaata salaataa bichatu biraa kaasa. Miidhamni warra kanarratti hin deemin hin jiru. Aqiidaa adda addaatu jira. Fitnaan ummataatii fi waanyoon ni jira. Nama gahee barumsaa qabu waanyuun. Nama gartee alaa dhufee asitti barsiisu waanyuun boota adda addaatitti taree taree fitnaan namarratti deemu jira. Kana kullii qaxxaamuranii keessa bayanii osoo diinaa nabii kennaa waliin diinaa nabii kennaa waliin dhaabatan daara akhiraa saabatee khalqiin sun.